Miseensonni waldaa Takla Hayimaanootii kan ittiin kutannudha. Mijuu Fayyisaa Addunyaa kan waliin itti tunannudha. Guyyaa agaappee kana ittiin waliin dhandhamannuun kan nu ga'e Waaqayyo mee hundi keessaniyyuu galateeffadha. Lil jedhaatoo harka rukutaatoo galateeffadha. Egaa gooftaan Yesuus Kiristoosis dachii kanarra yommuu deddeebi'utti ofii isaatiif godoo itti jiraatu gonkumayyuu akka hin qabne yoo dubbatu warreen sardiidatii fi boolla ni qabu jedheetu dubbata. Ilmi namaa garuu mana itti jiraatu hin qabu. Warreen simbirroo goojjoo itti jiraatan godoo itti jiraatan ni qabu. Ilma namaa kan jedhame gooftaa Yesuus Kiristoos garuu mana itti jiraatu waan hin qabneef yeroo hunda guyyaa guyyaa barsiisee galgala galgala gara tulluu ejersaatti deemeetu achi bulayyuu jedha kitaabni qulqulluu. Nama mararu. Hiyyeessa ture bara gooftaan Yesuus Kiristoos dachii kanarra yoo deddeebi'u. Abbaan gootee miti kan inni deddeebi'e bara maallaqa qabatee miti bara kan inni deddeebi'e. Qabeenya horatee miti bara kan inni deddeebi'e. Mana qabaatee miti bara kan inni deddeebi'e. Hiyyeessa ta'eeti bara akkuma keessan hiyyeessa ta'ee deddeebi'e. Garuu waa hunda qabaatee otoo jiru akka waa hunda dhabeetti. Argaa jirtu waa hunda otoo danda'u akka waan hin dandeenyetti. Akkaataa kanaan deddeebi'uun ni barbaachisa. Kanaaf hiyyummaan qabeenya ni miti maallaqaa ni miti. Namni waaqa yoo dhabe hiyyooma. Namni waaqa hin qabne homaa hin qabu. Dadhabaa, dhibamaa, rakkataa, beekaa, beelaa waa takka iyyuu hin qabu. Nan qaba, nan jira jedhee of yaadu hin qabu. Namni nan jira jedhu waaqa waliin jiraachuu qaba. Hiyyeessi waaqaa homaa waan hin goone seetanii garaan qulqulluun waaqaaf bar kennaa guddaadha. Onneen qulqulluun bar waaqaaf kennaa guddaadha. Niitattii takkatu jira kan saantima tokkitti qofa qabdu. Namoonni waaqayyoodhaaf yoo maallaqa kennan isheen saantima takka qabdiyyuudha isuma baastee kennite. Waaqayyoon hunda isaaniyyuu dhiisetu ishee mararfate. Hunda keessanii ol kan naaf kenne isheedhaa jedhe. Isin waan qabdan irraa kennite kennitanii isheen immoo dhaba ishee irraa kennite jedhe. Mee waaqa galateeffadhaa. Dhaba keenyarraa waaqaaf kennuu ni dandeenya jechuudha. Yeroo keenya maallaqa keenya qofa otoo hin ta'in garaa keenya ilaalcha keenya qulqulleessinee jaalalaan hoo jiraanne waaqayyo biratti nuti sooressa jaalatamaa filatamaa ta'uu ni dandeenya.